Wal fahamuu dhabuun mataan isaa dhukkuba. Fahamii nuuf haa kennu gooftaan humna jabaa. Dhala dhufuuf yaaduun har'a nuuma qaba. Awwala islaamummaa baruudha jalqaba. Barumsi achiin boodaan. Taate marhaba itti fufi. Anaa sheekatti hima. Achirratti jechuudha inni nama waggaa 19ti, isin immoo tuyyuu waggaa 27. Yoo namni kun wal sobaa akkuma tasaa jechuudha, jaaluma kana wal fuudhanii ergas illee karaa malaalaatiin ni hidhatanii ilmoollee irraa argatte. Waan ajaa'ibaa, ustaaz. Hayyee. Achirratti amma jechuudha warri isa rakkinni isaa maali? Warri hin jaalannee fi gosti hin jaalannee fi kalaas abbaan isaa haati isaa jechuudha, abbaan kiyya huddisanii isan dubbiftuu, obboleessi kiyya, wanni manni keenya guutuun isan dubbisu sababa san jechuudha. Maaliif haadha kee fuute malee waan nuuf hin fuune, waan isii kennee fi geggeessii jedhaniin. Kanaan inni ilmoo irraa argateetiin hin jira. Isiin immoo yoggaa naan taane fuudhi malee na gadi hin dhiisinii jettiin. Ustaazi, asirratti mee dhaamsa isillee isallee wanti dhaamtan addaan baasatti jechuudha, addaan baasee isinitti hin himne inni. ما شاء الله، بارك الله فيكم، ربي والله درجات يا الخاص. Inni immoo tuyyuu gizee kanaan tokko wajjinuu jiraachuun rakkoodha. Ani si jedhee abbaa faadhi kiyyan dhabuu waan qabdu natti sabadhu si geggeessaa jedhan. Isiin immoo tuyyuu lakki, anillee sitti dabalame, ilmoo sirraa argadde, fuudhi malee nan geggeessinii jettiin. Kanumarratti jechuudha isillee fi isaallee fi inni immoo karaa abbaa faadhaa goree jira. Kalaasi waan isillee dhaamtanii isallee dhaamtan jechuu online irra jirtanii dhageetti isillee, ustaaz. ما شاء الله. Obboleessi isaa keessa adda nu baase maaliif akka isii hiikuu fedha. Akki jiru inni namata 19, isiin ammoo amata 27 je. Warri keenya isii tana hiiktu malee ja'aniiti na oodanii oodaniini obboleessa kiyya hin dubbatan, nam tokko isan dubbisu je, nama isirra guddaa fuutee saniifuu hiikuu qabdaa ja'aniiti na dirqanii saniifi hiikuuf deemaa je. Isiin tuni sirra guddoodha, haadhatee fuutee naan ja'anii, ammoo isiin ani akka na hiiktuun fadhu, yoo barbaadde jaartii biraa fuudhii naan jetti. Saniifiin akkanatti saniif obboleessa kiyya hiikuu fedhaa. Gaafiin san inshallah. Kayi jawne eenyu, abba moo haadha moo family? Haadhaa fi abbaa, family guututti. Ajaa'iba rabbi. Duraan dursee intalti ama 27, inni ama 19, maal adda jirarre? Eeysaan haadha isaa taatiif eeysa jira wanni kana? Gurbaan ama 19, gurbaan ama 20 dubartii amata 40n fuudhu? Ifuudha. Duraan dursee waan jennuun obboleessa keenyaan sababaa gartee ati warri keessan muciyyoo jaartiin teetun taama 27 tun intala nagayaa, intala ibaadaa qabdu, intala akhlaaqa bareedaa qabdu yoo taate, yoo taate wala abbaa keetii, wala ayyoo teetii, wala obboleeyyan kee ka dubaraatii, wala obboleeyyan kee ka dhiiraatii hiiki yookaan siin dubbifnuu ayyoo teetii yoo jedhan, ayyoo teetii misin. Duraan dursee ayyoo teetii miti, haadha siitaatti maali maali? Ama 27 muciyyoon, inni ama 19, maal adda jiran? Fagoo fagoo isa adda jiran. Hay, dubartiin ama gartee amata 19 dhiira amata 45 ka 50n heerumtu. Wanni imma gartee ati ilaaluu qabdu, obboleessa, jaartiin teetun taama 27 ta'ati fuute tun, ati mana keetii tun, akhlaaqa ni qabdi? Naam. Ibaadaa ni gooti? Naam. Haala bareedaan si hojjiraatti, haqa rabbii ni eeydi, haqa kee ni eeydi? Eey, naam. Kanaa achitti hiikuu hin dandeessu, hiikuu hin dandeessu. Ayyama isaaniitiin hiikuu hin dandeessu. Abbaan kee yoo hiiki jee, intala takka yoo hiiki jee, shari'atti ni hiikta? Ee, ni hiikta. Walaakin immoo abbaan kee kun maalirra dhaabbatee hiiki jee? Ayyoon tee maalirra dhaabbattee hiiki? Gaafa gartee kaan wanni imaamu Ahmadii dhufee abbaan kiyya jaartii tiyya hiiki jee, inni hiikinii jeen. Haay, Abdallah ibn Umaruu gartee Umar ibn Khattaabii hiiki jeeni, ni hiikne jennaani, abbaan kee ka Umar ibn Khattaabii jeen. Hangas amma irra guddaan abbaan akwaa haatinis yookaan gandummaadhaaf gurbaa isii intala tana hiiki jedhaniin. Intala warra ganda maarreen feenu, intala warra gosa maarreen feenu, intala warra mixxiqishoon feenu, kun hin dalagu wanni shari'aan qaban. Wanni karaan dalagu. Idan abbaan kee sii dhootee ayyoon tee sii dhoottee yoo jaartiin tee nama nagayaa taate. Aya intala ama 18 19 fi gartee taasisa xiqqoo yoo fuute sanqaaf yoo si gootee gartee muka sonni si goote warra keessanii si hojii bulcha. Warra keessanii si hojii bulcha. Tasii hojii wal qixaa yoo fuute. Si galee? Kanaafuu kee gartee sababaan gartee warri keessan itti hiikisin jedhu jiru sirra guddoodhaan. Sirra guddoodhaan. Warri sirra guddoon hin dalaytu. Sirra guddoodhaa tasiin qixaa fuudhiin hin dalaytu. Wanni abbaa wanni isin dalaytu intalti tun hin salaattu. Intalti tun akhlaaqa hin qabdu. Intalti tun ibaadaa hin qabdu. Intalti tun gartee haalli isii bada nama arrabsitu. Fooqirraa nama gad arrabsitu. Hiik intala tana yoo jee intalli tun fuucharii keetiif fuula dura keetiif faayidaa siin qabdu jechuudha. Faayidaa siin qabdu jechuudha. Tana yoo laalan haadhaa fi abbaan na'am. Inni salaat inni hin salaat hiik. Haala bokkotaa qabdi hiik. Intalli tun kabajaa namaan qabdu hiik. Yoo jaan akhlaaqaa fi diin laalanii na'am ni hiik. Kana achi immoo wanni isaan himatan ta'utu jira. Ama 27 jechuu malee umrii sirra guddoo malee wanni isaan himatan ta biraa jirti hin jirtu. Kanaafuu hiikuun qabdu waliin jiraadhu. Isillee waan sin jette nan hiikini yoo fedhe ta biraa fuudhiin. Kas. Sigalee laallagaa amma keesiidhaaf tana sii bantus faaxeen haa hin jettu haa ta'u immoo wallaahu alam laalla si hayyamuuf mala. Kas. Kanaafuu dhiisi dubbii tana irraa deebii nagaa wajji jiraadhu. Itti dhiisi. Itti dhiisi. Isaanii akkasii hojii bulchu. Oodanii oodanii uummata akka fidan. Uummata akka fidan ni araarsa. Ni araarsa. Irra gaarii akkas wallaahu alam.